Hello caaltuu akkam fayyaa keetii nagaadha nagaa alhamdulillahi ati jirtaa jira akka ati ifa manaaf gootu barbaade beektee ifa man barbaade caaltuudha kun immoo waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu askootu asumatti ifa masiif godha askootu eessattu faqqeematti moo odduma ani jirutti koottu manuma kee dhufuu barbaada caaltuun odduma ani jirutti koottu siin jee bar maali caaltu ati na sodaattamu maala ganammoo sodaattare wallahi ganan sodaatiin kamaatota ana sodaachuu qaba malee laa wallahi mata akkasin sodaanne bar koottu ifa masiif godha koottu ifa masiif godha eeshi wallahi waay hordoftoota kiyyaa akkam jirtu boru caaltu waliin ifa akka waliif goonu abdii qabna viidiyoo mu tokko lamaan gadi isin dhiisa ifa manaaf gooti caaltuun hayyee ha fudhatte ifa makee fudhatte taa'i dhaqiini hanjaarsa nama hattura lammaffaa muqee isaanii dhaqiini caaltuutti naqeessi jenna caaltuu tuffatti kaaga naqxaqa caaltuu tuffatti kaaga hin tuffatti kaaga maal ishee wanti miti moo maal isheen hin tuffatti kaaga caaltuu tuffatti dhaqxaqa fudhatte kuno garuu ani maal sodaadhe ijoollee sana lamaaniif sodaadhe obboleessa Muktaarii fi gurbaan sun obboleessa caaltuu natti fakkaatan hin beeku sagaleen isaanii yuutuubiin isaanii sagalee dhageessisu yeroo tokko yuutuubiin sagalee hin dhageessisu baay'een keessan maaliif sagalee cuftan jettan isaan miti han cufu yuutuubiin ofumaa cufuu jalqabe yuutuubiin sagalee isaanii cufee jira garuu waan caaltuun har'a hojjette seenaa hinuma addunyaa irratti dalagamee hin beekne dalagde caaltuumti isheen tuffattuun tun ishumti intalli kun tuffattee itti dhaqxe hin gooteefi jechuudha baay'een keessanii maal jettanii obbolaa lama walitti naqxee eessa faddee tortorsitti maal itti tan isii afaan keessan qabadhata warra akkas jedhan afaan keessan qabadhata baga deemte abbaan manaa kee gaafa akkasitti sirratti fuudhee inumaayyuu gaafa sirraan caqaabbar maal gootarema cibatee siqqama casaa raabdaaf immoo innaa ani wanti na gammachiise intalummaan kun tumamuutti gammadee narra dhugaa rabbii baguma tumamte baguma bishaan gadi sirra naqanii yoo sirreemne ta'ellee bagumayyuu hagana siqaayii kee agarteeti baga ani wanti na beeku tokko maali beektani Muktaar fudhachuu ishee nan himne dhugaa rabbii isinitti Muktaaritti heerumuu ishee nan himne maaliif ishee irratti hin jalqabne abbaa manaa fudhachuun jaartii lammaffaa ta'uun ishee irratti hin jalqabne kun rakkoo miti kun namallee dhibu garuu hagamitti ilaaltee akkam tuffatteetu itti daawwaltee oddoo mana kee ufee ifa masiif godha otoo ta'e akkasitti uftee ifa magaafatti nama guddaa wayiitti mattee namni jaarsummaan gidduu isaanii taa'e isaan araarsa malee tuffidha bar kun jaarsummaan barbaadu anuma ufee sitti araarama kun ikko tuffii bar inde ijoolleen qixxee barran duuti kiriitii barisa jansa na bar amma tuffatteetu malee otoo hin tuffanne ta'e dhugaa rabbii qeekeetti ufee ifa manaaf gootaa hin jedhamu kan abbaa manaa namarraa fudhatanirra lammaffaa immoo deebisanii bakkuma itti jirtutti dhufeedhi ifama waliif goonaa caaltuun har'a waan lama dogoggorte tokkoffaa obboleessa Muktaarii fi obboleessa ishee fuula mul'isu dogoggora tokko lammaffaa immoo gibbii ishee keessatti waan kana goote viidiyoo waraabuun iyyuu dogoggora lama caaltuun kana lamaan qofaa dogoggorte malee hojiin isaanii hojii ajaa'ibaati silaa asitti miti kan ishee waamtanii akkana gootan asitti miti ture bakka manichaatti miti silaa kana caakkaa wayiitti waammattu turan yookaas immoo bakkuma tokkotti waammattu ture malee bakka mana keessanitti miti kanas ta'e sana fuula waraabde fuula maal goote waan takka waan gadi hin jiru waan magaalatu hin qabdu yoo ta'ellee isheen borga nama ijoollee kaa reebsisuu dandeessi dhugaa rabbii kana malee badiin reebuun isaan hin badne reebuun isaan hin badne sun taane badiin fuulli caaltu yoo mul'atu maa rakkoon qabu garuu ijoollee kana ani yaaddeeraafi borga nama yoo achi kan intalli kun maal akka isheen gootu baay'ee ulfaataadha jechuudha murteessuun nama dhibu maal akka isheen gootu isiniyyuu murteessuun isin dhibu dhugaa rabbii ijoollee kana lamaan rabbi isaan haa eegu gin waan fe'ee yoo ta'e baguma hamma kana ishee cinqane hagamitti nama ilaaltee tuffatteetu bakka mana keetti ufee ifa manaaf gootaa sibira yoo ufee malee ifamnu silkiitiin hunda itti bar caaltuun silkii waan ifa masiif godhaa rakkoon qabu anis dhiisee jira waan hundaa'uu jennan hin ta'uu itti bar hin ta'u silkiitiin ifa manaaf gootu qaamumaan si arguu qabaa itti bar maal gochuuf isheen qaamaan agarte maal gochuufi akkan kana baay'ee jira barra kana abbaa manaa nama hatee nama ajjeesuuf immoo fiigu yoo na caaltuuti waa gochuuf malee
caaltuu jaalatti miti bakka isheen ufeesitti araarama akkasumatti ufee deemte hin ta'u baga fudhatte baaguma ukkee sirraa kaasani maa agite iddoo mana maal fuudhu dhaqxe bakka mana hinumaa ati jaagnitti fayyaan kun qophaa kee deemte agite maal waan gaarii gooteetta maaf qophaan agixure kabaja surprise keekii bitanii na eegu seete barati keekii bitanii bakka surprise na eegu seete agite surprise gibbii keessatti kana kun surprise kee dullaa bishaan mataatti sinamu argi duubaa si'amu kana surprise maaltu si geesse qeenama maaltu si geesse abbaa manaa kergi fudhatte hin teessu isa waliin bakka jirtu jiraate hin teessu dhugaa rabbi warri gara fuula duraatti jaarsa namaa hatuuf teessanillee akka kanaan jirtan dhugaa rabbi akkas ta'uuf jirtan hinumaa yoo qeema isaanuu keessanii dhaqina maal fuutu qeema isaanuuti qoy maal fuutu qeema isaanuuti takkaa erga abbaa manaarraa fudhattanii qeema isaanuu sana galagaltanii ilaaluun maaliif barbaachise nama tuffachuudhaami Hakka har'aa seenaa dalagdeen beektu caaltuun irra caalaan keessan immoo caaltuun ulfamitti ulfisuun eessa qeska jettan jirtanii caaltuun garaan ishee ulfanutti fakkaata ka jettanis immoo ni jirtanii kun aganatti waan nama cinqu hin qabu maaliif gaaffii akkasiisu gaafachiistanii gaariidha jedhee yaadaan dhugaa rabbi maaliif yoo ulfataatillee ijoollee ishee guddistanii fi yoo ulfata hubaattillee wanti miti gaaffii akkasiisu gaafachuu istanii seenaa isheen har'a isiniif dalagde kana bakka dhugaa rabbi kun murtii bicha kan arguun keessanii waa tokko nama baay'eetu bar caaltuun eessa badde jedhee ka cinqamaa jiru jira bakka waa baay'ee jira ka caaltu kana waliin rakkate waa baay'ee jira garuu caaltuun sapiraayizii addaa isin goote bakka sapiraayizii ajaa'ibaa isin goote wanti kana caala jiru dhugaa rabbi sapiraayiziin kana caala jiru inde nama keekeefu bishaan miti ani osoo ana taate ankalisa maal isiniin jedhu osoo ana taate caccabsee ishee kaa ishee reebaa yeroo isheen ifa manaaf godhi jechuuftu ani immoo dullaa qopheeffadhee isin eegaan jenneen bakka caaltuun viidiyoo kiyya geeffatte natti fakkaateeyyu dhugaa rabbi amma caaltuu kana shakkeeyyu dhugaa rabbi inna namoonni baay'ee yeroo jaarsa namaa hattan achitti fiigina hin dhaqina gara masaanuu dhaqina ifa manaaf godhi waa maal goote yoo maseen dhugaa ijoolleemti keenya tokko maashaa wadamti jaba hattee kaate ifa gaafatta duratti yaadde miti kan fudhatte jaarsaaf jaartiin sun waliin hin jiraatini adda isaan baasa bakka anatu irraa fudhata jette itti yaadde miti nagda maali baqa ifama gaafatta baqa keessirraa gaafatte waaqi dhugaa rabbi das nu goote bara caaltuun kun das nu goote bakka hunda keenya gammade garuu akkuma har'a gammanne ijoollee kanaaf ani yaaddeera dhugaa rabbi gammachuu duwwaa osoo hin taane gammachuu ibsachuu bichaa osoo hin taane waan nu duuba jirullee osoo eegganne gaariidha waan ijoollee kana duuba jiru ani hin beeku inni ulfaata akka kootti ulfaata maaliif akkanumatti wanti jedhanii akkanumatti waraabanii jechuun kun tuffii natti fakkaata dhugaa rabbi ishuma tuffatan natti fakkaata garuu yeroo achi kaatumoo waan gootu isheen waan beektuuf badii guddaan isaanii akkasitti waraabuu tokkoffaa immoo gibbii sana keessatti fidanii akkatti waraabuun maaliif barbaachise maaliif of hin eegganne isin intala kana intalalleen tuffatiin haamee dhugaa rabbi nama warganama isinirraa deeffachuu danda'u innaa deeffattes dhiistes baguma argatte isheen dhugaa rabbi isiniin jedha isheen baguma argatte qoricha isheeti maaliif nama tuffatti dhugaa rabbi nama tuffatte haadha manaaf abbaa manaa ka adda baase ishee miti namni immoo muktaarrii fi obboleessi muktaar akka wal lola akka hidhamu han godhe eenyu ishuma kana bara maaf jaalatte qeerroo addunyaarraa uume qeerrootu oromiyaa kutaa tokko keessaa uume moo maal barbaacha agixachi erga agixee on fudhattee hin teessu jaarsa ergi jaarsa namaa hatanii baqaaf jaarsa fi qabatanii taa'u qee namaatti dhaqu akkas ta'u asana ta'u min maal tuffiin hagana ga'e dhugaa rabbi innaa caaltuu akka har'aatti nu gammachiisteen beektu keessaafuu hordoftoonni caaltuu akka malee gammaddanii akka malee bakka dibbee fudhattanii sirbuu immoo waa xiqqoo malee isin hin hafne maaliif intalumti kun isin gubdee waan jirtuuf isheenillee waan isin qabbaneessiteef bakka dhugaa rabbi bakka akkas warri jaarsi keessan hatamee jirullee akkas gochuuf duubatti hin deebiina masaanuu keessan dhiifama isin gaafachuu dhuftu caccabsaa lafa kaa'a dhiifamni abbaa ishee abadu maali dhiifama isin gaafatti dhugaa rabbi caccabsaa luka isheetti gadi qaba daddaa kaa'a akka isheen achiin kaanee go'aa ishee kaa'a dhugaa rabbi akka isheen umurii ishee guutuu achiif ooltu biyyeen ishee haa nyaatu warra jaarsa namaa hattan kana maal gochuuf hattan jaarsa namaa ka biraatti heerumtanii eegdanii qeerrootti hindee qeerroon hin jiru maal taatan dhugaa rabbi nama ajaa'ib dhalibadhinnaa caaltuu ati goboziidhaa cimtuudha nu boonsite
ammallee caccabsii lafa ishee kaa'e bakka ishee argiteetti dhugaa rabbi caccabsii kottee ishee daakii lafa ishee kaa'e bakka kanuma amala hattuu jaarsa namaati warri jaarsa namaa hattan of kabajaa bakka xumurri keessan akkasi bishaan mataa isin namuu hidhamtanii garafamu bakka of kabajaa yookaan hin hatiin yookaan